لما أصاب الطاعون في عمواس، Xaa'uun gaafa Amwaas keessatti ta'e مات أكثر من 20,000. Nama 20,000 olitti. بعض الصحابة كأبي عبيدة. Gariin isaanii saabaafaa jira, Abaa Ubeydaa faa akka Mucaaz faa sanfaat du'e. Xaa'uun ammoo Basraa keessatti ta'e ni baatii gartee guyyaa hundaa'u janazaa 1000 ba'a. Janazaa 1000 ba'a. طاعون الشام، Xaa'uun ammoo Shaam keessatti حصد أكثر من 100 ni arkame namni du'e duba gartee nama 150,000 lubbuun baate. Sanii wajjiin duba balaan san hundi immoo fudhamtee jirti Rabbi tololuudhaan. Rabbiin ni jijjiira haala kanarraa gama haala kanaatti yeroo gabaabduu keessatti. Kun toliinsa jannii keenyaatti, Rabbiin ammoo ni jijjiira haala kanarraa gama haala izni Rabbiidhaatiin. Oduun gartee duba Rabbiin jijjiiruu haala kanaa gama haala kanaatti hedduudha hedduudha. Sanirraa wanni nama ajaa'ibsiisu oduu Kamaal Balaazuriin kitaaba Ashraaf Lansaab keessatti odeessatti kanaan hin fixa oduu tiyya. الله أن يبدل الحال عن Rabbiin kakadhaa, Rabbiin akka gartee nurraa kaasu balaa tan nurraa jijjiiru. عن عبيد Ni jaa عن عبد الله Ubeeydi takkaa'uu gartee Abdillaa ibn Umayr irraa. رأيت في قصر الكوفة. Niin arke jee duba mana Kuufaa keessatti ajaa'ibaan arke jee. قال رأيت في قصر الكوفة. Niin arkee mana Kuufaa keessatti ajaa'iba, seenaa ajaa'ibaa. رأيت رأس الحسين Niin arke jee duba gartee mataa Hussein bin Waliyyi بين يدي عبيد الله jidduu gartee Ubeydillaa ilma Ziyaad, haala gartee inni huleen akkana mataa isaa godhuun haala gartee seera itti dhiqatee jiruun. ثم رأيت رأس عبيد Eegnaaniin arkee jee mataa Ubeydillaa ilma Ziyaad kanaas يدي رأس المختار jidduu gartee Muktaar fuula duratti hin arke jee. Fuula Muktaar duratti haala gartee inni mana siree san irra jiru, manuma san irratti, sirruma san irratti haala inni mataa kanatti taphatuun. Eegnaaniin arkee mataa gartee Muktaaris بين يدي مصعب بن الزبير jidduu gartee Musaab bin Uzeyriitti hin arke jee. Manuma san keessatti sirruma san irratti haala inni mataa kana akkatti taphatuun uleedhaan. Eegnaaniin arkee jee mataa Musaab bin Uzeyrii jidduu gartee maqaa Abdillaa al-Malik bin Marwaan duratti hin arke jee, haala gartee inni ciqilfatee jiruun haala mataa isaa akkana godhuun. Subhaana Rabbiin qulqullaa'ee kan jijjiiru haala kanarraa gama haala Sufiyaan inni jee jidduu tanaaf jidduu tanaaf akkam jennaan ammata 12 jira jee duba. Rabbiin kakadhaa akka gartee nurraa jijjiiru haala kanarraa.